Bagageessanii bagageenye irreechi kan nagaa kan milkii kan kuufaa kan gabbinaa ta'uu waggaan dhufuu waggaatti aaga dhageenye nu bagodhu. Irreechi jaalala, irreechi nagaadha, irreechi araara, irreechi tokkummaadha, irreechi sirna galateeffannaati. Oromoon waaqa uumamaa tokkicha maqaa dhibbaa leemoo garaan taliilaa qulqulluu mudaa fi mudoo hin qabne jechuudhaan guddummaa waaqaa ulfinaa fi kabaja guddaa waaqa uumaadhaaf kenna. Kun beekumsa caaluudha. Oromoon bakka jiru wal waamee akka kanatti gara irreechaatti jiga. Namatti tola, guddaa nama gammachiisa, nama bohaarsa. Oromummaan miidhaginaa. Irreecha irraa gubbatti namoonni baay'een wal arganiiru. Kan isin hin eegne waliin irreeffataniiru. Garaagarummaa gidduu isaanii jiru dhiisanii waliin ta'anii Oromummaa irratti tokko ta'anii waliin irreeffatan. Ilaalaa haga dhumaatti hordofaa waan ajaa'ibaa agartu ittis bohaartu. Ayyaana gaarii irreecha gaarii bagageessanii. Oromo lamikiya kota irreecha bana. Irreechi gammachuudha. Irreechi gammachuudha. Tokkummaadha. Jaalala. Akkuma argaa jirtan kana. Eeyyee namni bakka irreechaa dhufu aangoo isaan hin dhufu. Aangoo fedhayyuu qabaateyyuu Oromoo ta'ee dhufa. Eeyyee irreechi tokkummaa bakka Oromoon itti wal argu. Oromoon ilaalcha adda addaa yookaan waan fedhe addummaa yoo qabaate illee har'a tokko ta'etu Oromummaa isaan dhufa. Aangoo isaan hin dhufu. Kanaafuu tokko taanee miira jaalala akkasiin. Mama